harkafu ne kabajamtota dawwatota fi hordoftota OBC yo ya babaro baro fayya nagayni badada alamanan namasaan watimati nagayasinin janna baganage kabatan amalle nagayni barabaran isimbraha warusinin janna harda kopi adda kabanne dihanne jirra kopi intenyatan arratis golasenati akuma bekamuti golasena undesene sina ambabale citti tan awalamte awal jela basne isimbranga hatoretti harda sina adda kabanne dihanne jirra sina intenyatan arratis sina goto goto woniti hatatu sina goto woni igafa dubannu goto won kakkali oromo fi oromia vicha lubusani ibarbadesan yadachun dirqama gotiti akawarkitu tan naftanyota ammatarra wulra harcastis yadachun dirqama goticha abba gada tufamunna khagullelletis yadachun dirqama goticha lenjisodiga khan ergemtu darge immatarramure ergevis yadachun dirqama akasmatti goticha muciyam muje khan walde gabriel abba seitani gurraman chases yadachun dirqama akasmatti goticha yaya ali sire khannisan itdule minilik ratille yadachun dirqama akasmatti goticha ittisaroba yadachun dirqama akasmatti abba gada rabadori khammal chudam bekamu khan maqam badumanna matan baduwaya iddabiya ayya muramataqiya iddan naftanya gabaru due baduwaya jechudan qabekamu abba gada waday galmo hormoso yadachunis dirqama sasabadujen bakharware hardaguyan kheti dindinu werere bakharware tis yadachun dirqama gota hingomne yo arjumma deete biran dabdu yogam numa dubin jalangaltu yogotuma arroron itingaltu baharware tintutukan khille dagalloltu jechudan iyada chatorana abotin tenye durjechu hatatu isan duras abuti qabsoti ture goto won gabron fottota araba durada abates iyada chun dilqama waran rauf bashatin durfa mukhasi la katamure adrebiyo jaladu fe qubate mesha amayya hangafunya ni date lafalafe biya biyote nya qabachu dufe gotowon isan durada abatanis iyadachun dirqama kanaka abagada ballabu ba yadachun dirqama malachudan bekama dinedida nuti walaba araban gabbaru ujjachudan bekama e lololapse abandula yorosani igalmo hormosoti maladoitu fi dubatan daddachara baduri chamma nur yohan amayya nur ture khan hayyota oromo khaysa dubira duburuma fududan bekamu chamma nur yohan amayya nur maljachudan bekama gafa fannisuf deman maldamati daba kharagama daddaba kharagamana awan dabne khara kharagalatu khana jachudan damati sena qabsawota sena qabsawota khaysa khan akka sena umar muhtar qabu chamma nur yohan amayya nur qofa hawan kenya helle khaysa tekamiyadatan sire amayya jachudan yadacha turan gotowon helle fi hellemta khaysa ti darashi fi akasumatti mirri safi geer sa khaysa ti yadacha turan hatatu gotowon arrasiratti maqada doyni khun gotowon odo sirni gada hinjabin duratti turani hatatu ega sirni gada cabe bodo ho gotowon meqarab meqa oromiyam magarsite khakka waqo gutu khakka general taddese birru khakka aliyi cirri khakka sores jarra bagada khakka mulisa bagada heddu lalakawo min dumu khakka elemo qiltu heddu da hangana jenne uwafinno miti hatatu full draft gotowon sirni gada ega cabe bota gotowon oromiyam magasites dawata dawatan qoranne isimbrange wujranna gotowon sirni gada osojru gotowon sena hojjetanis qoranne tak dawata dawat hatatu harda sena adda qabanne dihanne jirra sena goticha qitte huma goto hingomne khammalje chudan bekam khan of borbodese oromo fi oromiya bararu dan bekam khan qabso bilisum oromo dalje abba abao abba awobo abba qairo ganama balje chudan bekama boruye boru abba barisoye galgaloye galgalinan dubate boruna mariate rorro sabako khanko garan nahmate e hadda du'a filate ijjechudan daggalaseene enyunni sores oromo jarra abba gada gota hingomne gota bakka bakhar ware dale
yoo arjummaa dheeyxee biraan dhabne, yoo gamnummaa haa dubbiin jalan galle, yoo gootummaa haroorroon ittiin galle, sooressa jaarraa abbaa gadaa seenaasaa qabannee dhihannee jirra. Haa taatu, sooressa jaarraa abbaa gadaa fi qabsoon Oromoo waliif maali? Sooressa jaarraa abbaa gadaa eessa dhalate? Eessa guddate? Akkamitti qabsoo seenuu danda'e? Eega qabsoo seenee hoo biyya meeqa keessa qaxxaamure? Aarsaa qaqqaalee akkami qafale? Bu'aa bayii meeqa keessa ba'e? Haa taatu, hundaafuu seenaasaa bal'inaan haa waliin daawwannu isiniin jenna. Seenaa sooressa Oromoo jaarraa abbaa gadaa walakkaa bara 1876 gaafa Ibroo Shaxaa lola cirrachaatti waraana Misraa kan Ra'uuf Baashaatiin hoogganamu osoo loluu wareegame ilmi isaa Haamid Ibroo dardara ture. Lola calanqoo booda baruma 1887 keessa gaafa Minilik summii buna keessatti naqeen Haamid Ibroo galaafatu ilmi isaa Ibraahim Haamid ijoolleedha. Bara 1936 gaafa Ibraahim Haamid naftanyoota hawaasa Oromiyaa bahaa sirna gabrummaa honga hin qabneen araraasaa bahan adamuun hijaa bahaa ture. Abdul Kariim Ibraahim yookaan jaarraan abbaa gadaa hoggaas dhalata. Ilmi Haaji Ibraahim Haamid Ibroo Shaxaa fi aaddee Moominaa Eeboo jaarraa abbaa gadaa akka xaaliyaan biyya teenya seeneen bara 1936 keessatti baha Oromiyaa Konyaa gaara mul'ataa baddaa Kurfaa Callee araddaa Waldeeraamis ganda Mudiir Goorootti nama dhalate. Jaarraan abbaa gadaa daa'imummaarraa kaasee mana barnootaatii fi saniin alattis nama naamusa cimaa qabaachuun beekame. Haalaa fi amala badoo gaa'imman harkisaa irraa walaba ta'uu malees jiruu sadoo tan keessatti dhalateen hordofuu caalaa rakkataa fi dadhabaaf anaannachuu fi gargaaruun nama ijoollummaan qoma fudhatte. Lakkuma umriin ol siixuun uummata naannoo isaa jiran keessa qabaataa fi dhabaan, jabaa fi dadhabaan, rakkisaa fi rakkataan eenyuu fi eenyu akka ta'an adda bare. Uummata ganamaa fi galgala garaan isaa mararfatuuf kan jallinni hiree mudee talisummaa fi kashlabbummaa osoo hin taane sirna gabrummaa taachaa fi inni jireenya haala wayyaa keessa jirus isaan irraa tokko ta'uu hubate. Lammiin inni irraa tokko kuni araraafamaa malees qe'uma isaanii keessatti mirga abbaa biyyummaa dhabanii warra naannawa san jiran hundaan namaa gaditti ilaalamuu harkaa fi dhageettii jibbe. Haala kana dura dhaabbachuu dhiisanii warra hawaasa biraa keessatti baquun jalaa miliquuf tattaaffatan balaaleffate. Gama isaatiin bakka deemu hundatti maalummaa isaa haalota adda addaatiin mul'isuu jalqabe. Mana barnootaa keessatti afaan isaa dubbachuun aadaa isaa agarsiisuun eenyu akka ta'e ifa if baase. Guyyaa barnoota hin qabne atoo bisa olii gaddeddeemuun warra yeroo konkolaataa keessa seenan ummanni balfee biraa fagaatutti maxxanuun teessuma isaa irraa ka'uu fi teessisuun ba'aa gargaaruun mataa ol qabatanii akka deeman onnachiisu hojii godhate. Bakarwaaree wajjin Ibroo Shaxaa dhaate, dollobaan ajjeessan Haamid Ibroo dhaate, kaayyoo isaanii dhaalee dhaloota dhaalchise, jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise, jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise, hireyyoo dheeratee nyaa allaattii marfachiise. Biyyoo adiretti barnoota sadarkaa kutaa lammaffaa lakkuma ol qaqqabachaa deemuun anaannanni saba isaatiif qabu caalaa sammuu fudhachaa deeme. Jaarraan abbaa gadaa barnoota yeroo sanitti biyya keessatti kannamu rakkoo takka malee xumure. Yoo itti fufuu fedhee biyya alaa deemee barachuuf hiree gaarii nama qabu. Gama biraatiin ammaas barnoota yeroo dheeraatiin osoo if hin rakkine kanuma biyya keessaatiinuu caasaa warraa keessaan hojii mootummaa bareedduu argachuu isaaf salphaa ture. Garuu yaaddoon dhibdee
ummata hegeree isa caalaa sammuu fudhattee barnoota waaqatte. Lafa warri isaanii asaboot keessaa qaban irra qubachiifte. Iddoo haaree qubatettis jaarraan abbaa gadaa hawaasa keessa qubatee waliin wal fudhachuuf yeroo dheertuu irraan fuune. Akkuma naannoo gooroo gaditti olittis lammii isaatiif hadooduun guyyuma guyyaan sammuu dhuunfachuutti seente. Haala nafxanyootaa fi mootummaan Habashaa lammii isaa itti ilaalan onneen fudhachuu diddaa dhufte. Sammuun isaa halkanii fi guyyaa jiruu mataa isaatiif yaaduu caalaa warra akka Hamidoo fi Habiib kanneen jiruu nagayaa jibbanii mootummaa Habashaatti loluun daggala carcar mana godhatan tan xiinxaltuu taate. Wai wai oso dese ati maralama arme maralama ifni demola tadukanan joba lakuma sena finciltota qorotun yo namni murate tokko habashota dilena shorokese lati khanjarame ho akami gafi jattu ifgafachutti sene maqaa fi duroomo warraa gubbaan naamusaa fi soora qabeenya isaatirra shamarran shashaaqachaa bakkayyutti jala sissiqan keessaa takka fuudhe. Jiruu sadoo jiraachuu yaaduu surrii keessaa sokke. Diinni saba isaa qawween if jalatti oggolchee lubbuu fi qabeenya isaanii irratti abboomaa osoo jiru Habashaa dubartii bareedduu booraafattee sirnaaf ilmaan horuu maganfate. Waan danda'uun ummata isaa gargaaruun fakkeenya sabboontootaa ta'uurraa akka Umar Mukhtaar kan biyya Liibiyaa faatti loltuu bilisummaa tahee lammii isaa gabrummaa jalaa baasuu filate. Wai wai oso dese ati maralama arme maralama. Fedhii isaa kana hojiirra oolchuuf jiruu sadootiin imaanata je'e dardarummaan qabsoo hidhannootiif if qaadime. Baruu abbaa barii sooyye galgala abbaa galgalooyye galgalli naan dubbatee baruun naan mari'ate. Roorroo hamtuu agarraan kan Oromoo saba kooti kiyya garaan hammaatee hadhaa du'aa filate jechaa geeraraa namoota yaada akka isaa qaban waliin daggala seenuuf jalqaba bara 1966 manaa bahe. Wai wai oso dese ati maralama arme maralama. Barbaanni jaala jaarraa abbaa gadaa qeerraa fageesse gaaleeyyitti geesse. Gaaleeyyitti sheekha yaada akka isaa qabuun wal arkatan. Sheekni inuma dhibdee ummata isaaniitiif furmaata waaraa barbaaduu dhabuun rabbi biratti illee dirqama irraa gaafatamuuf jiraatan taachaa jaarraa abbaa gadaatiif mirkaneesse. Akkasiin jaarraan abbaa gadaa sheertichaa fi darasoota isaa waliin qawwee hamma arkataniin qabsoo hidhannoo bilisummaa jalqabuuf gandaa sossohan. Isaanii haalaa fi lafa tarsiimoo tottolfachaa jiru akkuma naannoo miiccataa dhaqaniin daldaltoota roobee fi miiccataa jidduu deddeebi'an irraa fincila Oromoota Baalee dhaga'an. Oduun gurra seentee daranuu mirqaansite. Warra duruu diinarratti lola jalqaban waliin qabsoo itti fufuuf karaa Baalee qajeelan. Garuu akka lafa hamma tokko deemaniin daadarkaa amnaa sheekha keessaa Hamilee if dura deemuu tuute. Darasoota isaa waliin if duuba deebisuu murteeffachiifte. Jaarraan abbaa gadaa garuu wadala mi'aa fi galaa irratti fe'atu
of akka isanif khadate yada manabihif hojir olchuf amna isa khoba ittifufe lafafi hawazihim beyni khaysa harrefi atani ibbilisumma barbada demuf gafasi miti arralle murannofi igotumma ajaiba kabachu nama barbachisa togoto wani gam nagame yota jarran abu kato mirga abba gabsa otan lal jarran jarra abba gadaya abba esano mohale jago wai wai oso dense hati marra lama arme marra lama arran abba gada kharataka irradime himbeine hawasana me enyumma himbeine hankate Kambi ghanittu uwan inni iya fachadi muhinimne Khaysa katta amure ibbakka garage Togoto wani gamna game yota jarran Abbu kato mirga abba gabsa otan lal jarran Jarra abba gadaya abba esano mohale jago Wai wai oso deise Hati marra lama Arme marra lama kanaboda seenan imaltu tanjarra abbagada qabso bilisummatif gode baharada khani khaysabu indandenye khaysana machuppa loltota barbade itilake wolin lola addadda khaysanake lagadare ti gotumma kita hinqamni dawochise kharagin dirin somale namageisa ajirra amas miyafi kamera badachise Finchila baaletti ol nama deebisa Samboda lola gola eela rojji Kandini kapsaawotatti samii gubbaa bombii itti roobsefa Irraa qooda nama fudhatu Togoto wani gam nagame yota jarran Abbu kato mirga abba kapsaawotan lal jarran Jarra abba gadaya abba esano mohale jago Wai wai oso deise Hati marra lama Arme marra lama Wali galati baaleti Hamma finchilli oromota Humna fi tofta dinatin Akka garahin dabiniti Lola godaman hunda khaysana manake Luma bara kurasagal jatami saddet Somaleti inna madibisa Somale khaysati Kapso ummani khaynya Enyumma isani besisuf godan Ibde mudatan intifanno helani fi sena jarra abbagada addabasun hindantiyamu. Jarran abbagada somaliti akkadebien ilma lammi khannin khara adda addatin senani somaliya khaysa jiran barbade walitti fide. Isan kesa warrak abso hidanno ti fedik aban uwalin arfasa kudalama barakuda sagal jahatami sagal Bura adda bilisumma oromo lafa khayan Alaba faru alaba tifi faru biya bafatani Lenjisa isan barbachisu ufurachuf Jiajal kaba attan barakuda sagal torbatam Motumma somali jala mimilika tokolaman magala adansenan Togoto wani gam nagame yota jarran Abbu kato mirga abba gabsa otan lal jarran Jarra abba gadaya abba esano mohale jago Wai wai oso deise Hati marra lama Arme marra lama Motumman somali fadi isani italienji Tofta lolati fi hidanno Akka bakkan ingenyev iyero hubate Khan mala arma oli irratti hojjate Imaltu adan khan anjese Jarra abba gadati Senan jarra abba gada amma jidi dami saddet Barakhuda sagal torbatam Magdosho irra base adan nama keisa Samboda adan irra fude Irak Irak irra gama Suriya naman barara Suriya ti jabaha Filistini walin wal nama barsise Mora lenji warana isani walin nama naka Lenji boda watabaji sadi Barakhuda sagal torbatam Dimashki fude Misra geise Baghdadi ti nama debisa Achirra miya warana baadda chise Adaniti nama debisa Samboda onkolo leysa kuda torba Barakhuda sagal torbatam
Hogganumma qeyroo ganamaatiin adanirra dooniin kara biyyaatti namaan ka'a. Galii kanaafis bahara hindii irra oofe qarqara lafa Soomaalee tan bulli haal ja'amtu nama geessa. Achirraan osoo hin feene fuudhee mana hidhaa mandheeratti namaan deema. Iddooleen jaarraan abbaa gadaa dhaqee fi karaan inni irra deeme hundi seenaa dinqisiifamoo keessatti hojjetaman qabu. Seenaan mana hidhaa mandheeraa qofti himamee hin dhumu. Manni hidhaa mandheeraa iddoo jaarraan abbaa gadaa dhibdee mataa isaa irra aane jaallan qaamaa fi sammuun rakkatan jajjabeessuun hogganummaa isaa hojiin itti mirkaneesse keessaa tokko. Kana malees jaarraan abbaa gadaa itti gaafatama qeyroo ganamaa ta'e fuula ziyyaat barree dura dhaabbate seenaa Oromoo nama barsiise. Hidhamaa yookaan booji'amaa ta'anii qaallicha urjii ifiin caanceessee ija keessa daawwachaa seenaan ati deemtuun intan kijibaati if dhibda malee ittiin hin milkooytu jechuuniif gootummaa olii qabaachuu nama barbaachisa. Jaarraan abbaa gadaa jeena onnee akkasiitiin faayame. Seenaan jaarraa abbaa gadaa hidhaa bara shanii fi guyyaa 12 booda mana hidhaa mandheera keessaa baase osoo bitaa fi mirga namaan hin daddabne akeeka ganamaatti nama deebisa. Hidhannoon barbaacha baheef kan bahara qaxxaamuree dafqa lubbuu xuruurseef malee harka qullaa onuma ganamaa saniin mudawwara adii haloytaa adii fi imaammata adii uwwise akka warri karaarratti arkan ja'aniinitti Nuur bin Nuur fakkeesse. Gammoojjii Soomaalee keessaan miilaan karaa biyyaa namaan qaceela. Moggaa dachiirraa hargeessa fidee achii Wacaalee keessa tirachiise Hadraa Sheekh Hussein tan Tullu Guuleeditti hara nama baafachiisa. Tullu Guuleet irraa gaara Qunnuddoo yaabbachiise ganda quraa qabbanaa qilleensa qabbanaawaa Oromiyaa somba onnachiisa. Biyyoo Adaree Halaalaa nama daawwachiisa. San keessa nama oofee fide amna dheeraa biyyoota meeqaa booda bitooteessa 14 bara 1976 Awwadaay Duubaan Gobeellee nama fida. Achirraa qabsoo hidhannoo bilisummaa Oromiyaa tan Elemoo Qilxuufaan irraa wareegaman itti nama deebisa. Yeroo jaarraan abbaa gadaa maqaa guutuu Oromootiin qabsoo hidhannoo jalqabe yeroo tooftaan lammii addaan qoqqoodu kan diinni baroota hedduuf irratti hojjechaa ture karaa itti qabateef ture. Gaafni san gaafa mootummaan Habashaa Oromiyaa keessatti sirritti hidda gadi jabeeffatte. Gaafa nafxanyoonni Hadaraa Haayilasillaasee qofaan hawaasa Oromiyaa bobbaasanii eeggalchaa turanii. Kana malees yeroon san yeroo Xoobbiyummaan onnee Oromootaa hedduu itti dhuunfatte ture. San malees yeroo gariin lammii eenyummaa isaanii gatanii gariinis if dhoysuuf jibbaata cimaa godhaa turanii. Waliigalatti yeroon san yeroo lammiin Oromiyaa keessaa irra hedduun harkoota mootummaa Habashaa jalaa bahuuf hin dandeemu jechuun gabroomsaaf oggolanii. Gotowani gamna gamayota jarran abukato mirga bagabsa otan lal jarran jarra abaga daya ba esa no mole jako way way oso dese ati marra lama
jarraan abbaa gadaa haala akkasii keessatti gufuulee diinni eenyummaa lammii dhabamsiisuuf baroota hedduuf tarrisaa bahetti qaaxaa harkise. Maqaalee adda addaa kanneen saba Oromoo gargar qoqqoodu moggaafaman macalaasee Oromummaa du'arraa kaasee sabboonummaan faaye. Qabsoo bilisummaa uummata Oromiyaatiif xurree baasuuf daggala gabrummaatti ibidda qabsiise. Kana malees Oromoota magaalaa keessatti maqaa Oromootiin dhaaba dhaabbatan kan sirritti hin beeyne ilmaan sabaa tahuu isaanii qofaaf amane aangoo isaan magaalaa keessatti wal muudan gaafii takka malee fudhachuufiin tokkummaa sabaa hojitti mirkaneesse. Jarra abbaa gadaa yaaba eessa namoota leenjakoo wayi wayi osoo deessee haati marraa lama harme. Haaluma hundattuu daandii haree saaquun salphaa miti qarooma malees murannoo cimaa barbaada. Hawaasa eenyummaa isaanii gatanii diinaaf oggolaa jiran keessatti qabsoo hidhannoo adeemsisuuf ka'uun murannoo oliiti. Jaarraan abbaa gadaa osoo sabboonoonni hundi qabsoo hidhannoo jalqabuu uumamanii ni deddeemti. Itti amanee kophaa isaa gaara jiisuuf dongoraa fudhatee itti seene. Jaarraan abbaa gadaa qabsaawaa jaallan waliin malee kophaa qorii harka hin keenye. Yoo nyaanni kan wal hin geenye itti fakkaate malaan jaallan nyaachisee ifi agabu. Jeeyna geeraree nama onnachiisu duulee duulchisu kan lubbuu jaalaa baasuuf tan isaa halaaka keessa naqu. Kana malees jaarraan abbaa gadaa hoogganaa duulaati. Nama ergee ifi duubatti hafoo osoo hin taane kan duula godhamu hundarratti jaallan dirqitti if duubatti hambisanii. Gootummaan isaa qe'ee diinaa keessattillee beekamtuudha. Nafxanyoonni yeroo maqaa isaa dhageyan kan hin baarayne hin jiru. Yeroo ija isaa tan goobanaa gaggeessu namatti dhaabu dhanfoora keessaa hulluuqee sammuu keessaa waan yaadan kan daawwatu fakkaata. Sujuunni addarraa ifu qulqullina onnee fi qalbii sirritti mirkaneessa. Kilaash dacha'aa fi zinnaara isaa hidhate hoggaa nama dura dhaabbatee haasa'u haalli isaa daawwatame haasoyni qoma isaa keessaa burqu dhageeffatame hin quufamu. Haati marraa lama tole. Egaa kabajamtoota, daawwattootaa fi hordoftoota OBC, egaa walitti deebinee jirra. Seenaan daawwitii keessattiif arganii seenaa tanagaa tan arra isiniif dhiyeessine, seenaa gooticha qixxee homaa tan isiniif dhiyeessine irraa waa hedduu hubattan, waa hedduus barattan jennee abdii qabna. Seenaan irraa qicuun taatu itti qicuun taatu, seenaan irraa hir'isuun taatu itti dabaluun taatu, seenaan wal saamuu hin taatu. Haa taatu seenaalee gootoowwan qaqqaalii qabsoo bilisummaa Oromoota irratti lubbuu isaanii barbadeessaa turan hunda takka takkaan dhawaata dhawaataan qorannee kan isin biraan geenyu taana. Har'aaf seenaa sooressa jaarraa abbaa gadaatan isin biraan geenye kutaa tokkoffaan tana fakkaatti. Seenaa biraatiin hanga walitti deebinutti yeroo gaarii nuuf qabaadhaa.